namaaf kennee nama jechisiisa. Nama rifachuudhaan gaafa nama taate gaddi sittaa dhagamu gaafa lubbuun baate sittaa mul'atu lubbuun namaa lubbuu kan kee taate sittaa mul'atu lubbuun namaa lubbuu kan kee taate sammuu kee dhagaye akka nama taatu yoo ati hin mo'anne namni si mo'atu. Simbeeku nan beektu garuu natin maamta maqaa koo na beekta isattiin na waamta. Mucaa maammoo jedhamu kan hojjaan gabaabaa oladoo qaba jedhee ol ba'ee taphataba akkanatti namni si ibsuuf ni yaala garuu hin jiru namni si beeku sirra caala. Gaarii yaaduudha ilaalchi gaariin dhalachuu kee qofaan nama of hin gaafa karaa afoo duuba jetta taanaan gaafa karaa tolu qoree karaa kennaan gaafa dhiinni jigu dukaan irra deemnaan gaafa ummanni gattu anaaf jedha jennaan ulaagaa kamiree gadda sirbisiisee namummaa siif kennee kan nama si jechisiisa. Kan akkasii immoo isinuu beektu na caala wanni isiniif tolu anaafis ni tola. Waa isinitti maa dhagaa yaatiru namoota addunyaa biliineeraan hiriiru isa keessa beekas ta'e wallaalaan hin jiru. Anatu isiniin jedhe sodaadhee isin korrisu bakka feetan na fidaa bakki jechi kun itti adabsiisu. Kan na kakkaase akka kan jedhuuf kan na kakkaase dhugatu guutuu ta'ee ilmi namaa inumaan dhalatu. Ni dandeetta ta'a dhagaa walirra kaa'u sitti ulfaata garuu qorqoorroo dha'uun yookaan ammoo dibdee halluu garagara mana bareechisuuf namatu si gargaara malee hin dandeettu kophaa ijaarachuu mana gootee bultiin keessa jiraachuu. Kophaa koo hin danda'u kootu sittan hirkadhaatis natti hirkadhu na caalta si caala kanas naa hubadhu cabaan lamaan gaafa walii fayyaa atillee dhagaye kanaaf dhagaye atis ilma aayyaa of tuulteen jedhi ani ammas gayaa nama rifachuutu nama gammachiisa namas kabajaniifis kabachiisa. Kan gufuu nuti ta'e akka waliin gargaarre mana isa sirrii akka nuti ijaarre addunyaaf nuti adda addummaa kennaan silaa wamtuu nu dhaga'u silaa wamtuu nu danda'u nuti wal dhageenyaan bakka tokko dandeenye tokko of hin dhiisu gufuu waliin ta'ee galee waliin ciisu. Kanaaf na ajaa'ibee dhalaaf dhalchi kenna mee ulaagaa kamiin na